Silaane kanan jedhu yaasu Sumayyaa manatti itti cuftee deemte moo Sumayyaan na jalaa baddee jettee kan bo'aa jirtu. Silaasoo ilmaan sun jala fuudhe yaa'u. Namni hedduun gartee aboo Sumayyaan sobdisi taphatti iftee hin deemin hangette dhugaadha yaa'u. Kun akkana gooti laal. Laala malaala. Baarageetiin laal viidiyoolee halkanii waraabu jira gaa'is halkanii waraabu jira viidiyoolee. Way ana mee maalin jire? Ansee binnee mantire maalin jaan? Maalin jaamme? Nasobdee aboo rakkoo. Hayyee uummata keenya kinoo yaasuun haala kanaan bo'aa jira kaayi Sumayyaa re'ee yaase'uu lukkuu yaase'uu lukkuudhayyuu manaatti gaafa galchanii miila ishii lamaan walitti hidhaniiti deemu. Sumayyaan yeroo harar deemtu argee ture yaasuni. Eegasii booda Saayidoos nawwaamaa asitti wal argitu jedhee eega Sumayyaa tursiisuu barbaade booda Sumayyaatti himee atis asii hin deemine yoo ati asii deemte wal hin argitanii garuummoo amma Saayidoo akkuma ta'etti barbaanne jedhe. Saayidoo akkuma ta'etti barbaanne innis akka as dhufu godhaa kanaaf eessayyuu hin deemin jedhee gaafa itti himu Sumayyaatti araani eessayyuu hin deemu kalaas kaayyoon kiyya Saayidoodhaan araaramuudha waan ta'eefi Saayidoon hanga argamutti ani mana keetii hin ba'u hoteelattis qarshii koo hin fixu jettee dubbatti kaayi Sumayyaan jechuudha. Daa'ima of harkaa qabdi waan ta'eefi haala saniin amansiiste. Garuu turtii sa'aatii booda kinoo yaasuni jedhee iyyaa jira jechuudha. Sumayyaani gaafa inni ala ba'ee ol deebi'u Sumayyaan hin jirtu. Garuu wanta sirratti hubachuu qabdu yaasu Sumayyaan akka ayyuu miti. Siigalee akka ayyuu miti gaafa siin jedhu ayyuun amma fakkeenya fi akkuma maqaashee ayyuu barakinaa jettee Sumayyaan baaste fi barakeenicha bitachuudhaaf fiigda jettee sodaattaa. Garuu immoo Sumayyaan karooruma ishiitiif fiigdi malee wanti sodaatu hin jiraatinis hin jedha. Meebii tarii of shakkiteeti taa kan mana gadhiistee deemtee maaliifii tarii ayyuun natti dhufitti laata kan jedhu tokko shakkitee deemte natti fakkaachaa jira. Maaliif keessi ishee amanaa hin jiru. Iddoo jireenya keetii hin beekti waan ta'eef hayyuuni manaati jiraattu hin beekti waan ta'eef Sumayyaan immoo sibira jiraachuu ishee gaafa barte akkuma itti dhaadachaa turte jechuudha. Gaafa sibira jiraachuu ishee barte hin dhufti jettee wanna yaaddu fi shakkiidha wanna gootamtee fi Sumayyaan mana kee gadhiistee deemuu dandeessi. Kanaaf jennaani atis akkuma ta'etti Sumayyaa fidi ganamaan ka'iiti harar keessaa olii gadi deddeemiti Sumayyaa deebisi gara mana. Ati maaf deemta eega mana isheen mana dhuftee si gaafattee waa'ee Saayidoo sitti kaastee iccitii ishee hunda sitti himtee jirti waan ta'eef ati maal godhii manaa deemta? Ijoollee ishee faana achuma tursiiste hanga Saayidoon argamutti akkuma achi turtu gochuu qabdaa ture. Atis immoo kaa ishee amantee ijoolleen koomentii jalaanii si soodii dhiistee hin deemine mana dubaatti ishee dhiistee manaa gadi hin bahin jedhanii si barreessaa turanii. Isheen immoo eessayyuu hin deemu jettee asuma garagalchitee sirratti hojjette jechuudha. Kaakino Sumayyaan akkasii kun wanna jiruu fi ammayyuu siin jedha. Ammayyuu yoo argita ta'ee hin dhiisin maaliifi Sumayyaa fi Saayidooni walitti araarsuu qabda. Ati Saayidoodhaani hiriyaadha akkasuma immoo Sumayyaattis hin dhiyaatta waan ta'eef wanta gidduu isaanitti uumame kana akka isaan araaran dhiifama walii godhanii araaran jaalala isaanii duraanitti akka deebi'an taasisuu qabda. Yaasoo kun dhaamsa kootisiin jedha. Maaliif jennaani hiriyaa gaariin mana namaa ijaaraa namatti ijaara jechuudha. Hiriyaa badaan immoo mana namarratti diiga. Kanaaf jennaani yaasuu ani dhaamsa siif qabu
mana Saayidoo fi mana Sumayyaa akkasuma immoo kan Ayyuutillee itti dabaltee ijaaruu qabdaa akka isaan walii galanii gorsa laadhuu fi Ayyuus baay'ee duubatti harkifattee jirtayyuuni isheenis akka aarii keessa galuu hin qabdu Sumayyaanis immoo aartee wanta kana hundayyuu gootee jirtu waan ta'eef isheenis akka isheen hin aarre wanta jiru hundayyuu walamansiisanii akka waliin jiraatan taasisuu qabdasseen jedha kun shoora kee guddaa asirratti taphachuu qabda Yaasuu maaliif jennaan micoontuun dhugaa dubbachuudhaaf Sumayyaanii baay'ee garaa nama nyaatti daa'ima lama qabattee akkanatti gaafa olii gadi dhamaatu baay'ee tokko garaa nama nyaatti kanaaf jennaanii Saayidoo waliin walitti araarsuu qabda Yaasuu wanta fedhe dhiistee kan darbe hin darbatanii jedha Oromoon gaafa mammaaku kanaaf jennaanii wanni hundinuu Saayidoonis kiisuu qaba kan irratti balleesse kana dhiifama jedhee ishee gaafachuu qaba waan ta'eef Sumayyaan immoo ammas miira baay'ee miidhamaa ta'een dhiifama godhaafi abbaa ijoollee kiyyaatii akkasuma immoo abbaa manaa kiyyaatii akkasuma immoo abbaa manaa kiyyaati jettee miira gaabbitiin kan ishiin viidiyoo hojjechaa jirtu akka duraa sanaa miti kanaaf jennaanii araarri akka bu'u jabaadhu irratti hojjedhu ati nama jabaadha Yaasuu jabaadhu irratti hojjedhu siin jira kana irra caalatti immoo rabbi gidduu isaanii galee kan adda isaa fageessu kanarree gidduu isaaniitii baasee nagaan walitti isaanaa deebisuu akkuma jaalala isaan duraan jalqabasanii akkasumatti waliin jiraatanii jaalalli isaanii akkasumatti yaa haaromuu fi kun kadhannaa kootessiniin jedha obboloota koosinis warroonni chaanaala kanaaf immoo maatii naataatan guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu dhugaa galata guddaa na biraa qabdu eebbifamaa waaqayyo sinaa eebbisu lafa yaaddan gaa'isiniin jedha hundi keessanuu lafa yaaddan gaadha akkasuma immoo warri maatii hin taane gara maatii kanaatti dabalamaadha sheeriif godhaadha laayikis godhaa sheeriin keessan nama biraa dabalachuudhaaf fayyada laayikiin keessanis akkasuma na fayyada waan ta'eef galata guddaa na biraa qabdu nagaan naaf turaa turtii gaarii